Raargoon fuudhi kun wanni si dhaamee ilma kiyya. Duraan fuutuu boodaan fuutuu numa fuutaati. Fuudhee tasi qaraadha. Akkasii. Akkasii. Fuudhi. Ibrahim. Ayyoo anaa. Duraan ilmaan na gubanii. Haadha na gubanii. Kun immoo. Kun dalagaa dhaabee girgirta na fuusin hanga bara. Ijoollee murii hin jabanne murii. Yoo akaabaa dhufu. Ati ni beekaa. Akka abbaan maallaqa baasu. Abbaan kiyya naa gammadee jiraa malee hoo hayi. Siin gammadee naa gammadee baqayya. Ati maal naa dalee jira? Maal naa dalee jira kan jedhe? Maal jaan jedha? Fokkotaan. Fuchi fuchaa nama. Taa'e baay'ee malee. Tokko kaasee illee ta'u kana yaa. Bar magaalaa galee ijaaru. Bakka takka lafa nakkeeti. Irraa deemeeti uummata ollaa bira dhaqee mari'adha malee hin taane. Tokko faana lafa nakkee. Maaliif? Ijoolleen lachuutu kaan taanaan 11 akaafee dhufeeti. Quraana kan qaroo jiru ijoolleen tunuu karaa dhaabdee dalagaa eettamu quraana gattamu bakka takka lafa karaa dhaabbateetuma nafuusii yookiin lafa nakkan Fuudhaan moo? fuudhaaf. Jalli lachuu moo? Dari lachuutu bakka takka fuudha raaqeeti. Amma akkasitti isin hin mara dhagee dhufe waa maalanii isin aan gahu. Ati uutu. Ee haa. Aha, ati ma daataa kana dhaabbattee ijoolleen tokko ani kee tokkootu ubbaa irra dhiiga irraa fuutee isaan fuusifte ati goota baala kiyyeessaa naa fidde. Ammoo an dachillee gurguru qabu duuba. Dachillee gurguru. Dachii maqaa kiyyaan naan gurgurin ijoolleen amma gurgurta darbitee himaa sun baay'ee geessinee addunyaa lakkaniin ganama si booda hirribaa qaatu si dura si booda hirribaa qaatu. Kana yookaan olii kan naqa. Amma irra siyaaraa hordee jirtu waan siyaaraa miidhagdu qara shantamtii hin qabu. Waan ijoolleen fuutu dammoo hin qabne. Dhuguma bara. Ijoollee dhangataa booti. Dhangatuma dhalattee ijoollee dhangataa. Hayi. Quluu qabdaa isa? Quluun qabarra. Akkamitti dhugamee kasa? Maalitti kiyya? Haadhatiitu naa qice. Mee maalitti kiyya? Ni tokko jettee bishaan keessaa Akkamitti dhugamu? bishaan quluu keessaa ni tokko jee bara. Ijoon kuftuu bara. Bishaan quluu keessaa kiyyan kana yoo. Kanaaf akkasii jira. Waa. Mee ni lama. Keessaa miti malee. Ni mura ta'a. Finfinnee bara. Ni mi'aawa. Finfinnee bara. Zamana kun hin jirre as maqaa isaa bishaan dhugaa sun bishaan eelaa isuma rabbatanii. Kanaan laga dhaqan bakka miidhuu. Yoo abdii dura. Hin qabu. Abbaa dhalli galchite. Ayyooleen teenya abbaa dhalli nu galchiti bara. Kanuma kan biyya mana kan isaa rabbatanii. Okkottuu hiikoo gata ni kan gata. Bishaan yaa inni tun jira amma la zamana ammaa eelaa teknooloojii mul'ata. Teknooloojiin babal'ate bara tola sa'i. Ati Ayyee moo miskiinni ni tijaarii haa. Caala malaalu. Waa takka akkasii inni tijaa kan isaa. Miskiinni ni tijaarii ture. Yoo isin amma yeroo ammaa akka ishee irraa taatee miskiinni dhufe itti gad deebise miskiinni. Aw achi maqii jabar ni beekta. Ni beekta bara. Kanaafata kana. Kan inni galaa keessa jira. Kan beeku. Kanaafata. Eenyutu jira isa mooyyee? Mooyyee yoo sana makiinaan ala tabe yoo. Ati yoo baay'ee baqaanummaa mucaan baqaanummaa. Isheen biyya bara foonii fi eegalee bara. Ati kun amuratte akkamitti mooyyaa jiru jiru maqaa naa buuftee? Ilkeedha. Ilkee sana foonii fi eegalee. Egaa yoo kennetti malee anna mana Eenyu na nyaata gaara? Eenyu na nyaata inni gaara? Egaa gaara tokko immoo bituudhaaf inni qophaa'ee si nyaachisuu deema. Balaa inni bitan eenyu foon na nyaata foon ilkeedha. Amma jitti liqisa. Anaan digdara. Naadee sun ilkeen tiyya ilkeen tiyya naadee sun wanni isin dhalee wayyoo dheedhee na qaddamu. Mooyyuu kana irraa Amma ammarra gortaan isa kana dhagee. Abbaan namni kana irraa. Waa'ee qaqqayya kanaan na gaafattee turte ture. Qaqqayya kana nun miskiinni yoo kasaa dhufe itti gad deebisa. Tujaarri dhufee kasaan dhufu. Ture miskiinii fi tujaarri buqqee kasa waan jirtu na garbu. Keessumaa dhufu. Maqaa hunda bita lulu jechuudha. Gaafa. Isin ammas kasanii agartanii waan kasanii agartanii bishaan hin bitine. Mana manni hin ijaaramne wayii. Abbaa baay'ee malbay. Mee nagartu zabana jiru waan kana kasaa argamu. Arra gadiin taa'ee bara. Nama mana jauh muta kan? Abbayyee abbayyee mee facaan alaabsa waa xiqqoo. Atau bisa ilmu Ilmu kiyya taatee kibxi kan agarra. Buqqee sanaan si kaara beekee talaala. Abbayyee. Nagartu arinee naa bitee bara. Areeda barboon diikto gosuma teenyaatti qabne warrooma teenyaatti qabne malee sila amma areeda kan hunda dabalatee sila sila akka ajja biraayisni faa. Kuno kan hunda dabalatee sila sila sila. Ajaa'ib. Ati ana godhu barbaadeen isa hojii. Mee isaan fuusisa moo si fuusisa moo isaan fuusisa? Jala muu badaa wayii. Awo. Dhiirummaatti dalagaan silaan jiru hawalirraa haa. Akaafin hin jaa. Dura buluu isaa suutu. Ati bara dachee kana barnoonni biyyi bitaa akaafii beekamu. Akaafii tokko akkasitti hornoota naa ijoollee akaafiin akaafiyyee akaafaa miilatti bitee isuma mashaqaan alas. Ati buluu isaa kana. Ati buluu isaa kana. Dura kutaa qofa takka kutaa qofa takka naan akaafin. Sani maal booduu akaafataa. Nu fayyadu kaa kutaa qofa takka maal nu fayyadu? Daarboo fuudhuu kun wanni si dhaabee nama kiyya duraan fuutuu boodaan fuutuu nama fuutaatu. Fuudhee itti qaraadha. Akkasii. Fuudhi. Ayyoo anaan fuudhi mee Irraan fuusitee maal na gubarii? Ati haala godhanii bara abbaan anja abbaan anja. Kun immoo dalagaa dhaabee girgirata na buusin anja bara. Ijoollee fuudhii hin jabanne mudura yoo akaafaa Dhaabuuf hin deemaa dalagaa ammaa. Hawaan duraan gostuuf jiru hawaan duraan gostuuf jiru dhaabuuf hin deemu. Abboonni ilmoo warra xiqqaa jedhamu gosi deemu. Namni waan akka muraa kanatti bu'aa midhaan gadi bu'ee jabaatee dalaguu qaba. Akka abbaa gammachuu. Abbaan keenya naa gammadee jiraa malee moo hayi. Siin gammadee naa gammadee bari'a. Ati maal naa dalee jira? Ati maal naa dalee jira? Xiqqaa wayii. Maal naa dalee jira? Maal naa dalee jira kan jedhe? Maal jaan jenna. Fokkata. Fucci nama lah. Taa'e baay'ee malee. Taa'e. Kalau tuh kok kami biasa makan ya. Bar magaalaa galee ijaaru. Bakka takka lafa naqeeti. Irraa deebi'eetii uummata ollaa bira dhaqee mari'adha malee hin taane. Awwajee minaa gara dubbichaan heerina. Taa'e taa'e. Yoo baraatti naa miti yaa. Suuraa deebiin mee. Abbaa shakurii eessaa deema? Aboo Abrahaam hojii tokko maala lafa naqee. Maaliif? Ijoolleen lachuutu kaan taanaan qola tokko akaafee dhufeeti. Quraana kan qaroo jiru ijoolleen sun farda dhaabbii dalagaa eettamu quraana gattamu bakka takka lafa farda dhaabbiituma. Nafuusii yookiin lafa naqan. Fuudhaaf. Dari lachuutu bakka takka fuudha raaqeeti. Amma akkasittiin isin mari dhaqee dhufe waa maalanii isin aan gahu. Maallaqa waa manaan qabu ijoollee qaalii qola tokkoon karaa jira. Silaa ijoolleen tun dureessee hojii dalagu jiraatte. Ara deemtee haadhatii umuutu. Eegaa. Dhaqa ati immoo daataa kana dhaabbattee ijoolleen tun qaalii kee tokkootu. Ubbaa irra liqiin irraa fuutee isaan fuusifte. Ati booda baala biyyeessaa naaf hin. Ammoo ani illee jiru qabu qaba. Illee jiru. Hojii bakka kiyyaan naan gurgurin. Ijoolleen amma gurgurta guddisee himaa sun baay'ee geessinee addunyaa lakkaniini. Ganama si booda hirribaa kaatu, si dura si booda hirribaa kaatu. Kana yookaan olii lama. Amma irra siyaaraa hortee jirtu siyaaraa miidhagdu qara 50 siif kan. Waan ijoollee fuutu dammoo siif kan. Dhuguma wal. Alantaraa kan kan olii. Hai, ijoollee gaafa dalagatee Gaafa si uffisisaa. Ijoollee irra. Liqii bakka biraa dhaqee fudhu liqii. Ijoollee olii kanaa hin jee. Sarara hin nagahu. Alatti gadi ni. Naarsanii jiran namni kun dalagin. Adaraan ni naati. Alantaraa Ni na adaraan. Ijoollee olii. Ni na rai. Waan bira jennee. Waan hunda ijoollee jiran. Ikan bola kajale. Liqaan waa kana Nama kan yeroo. Allah waan sigaaraatti dhufeetiin jira na gartaa miila waan sigaaraatti nama lafa. Baay'ee gara ishee tokko isa kasaa fuudhee bakkichaa kasa. Allahu Akbar. Apa nih? Oh, karena namni karya pun.